Baatii Ramadaana dabarte san kan dhale, kasan duraallee nin dhale jee hadiisu. Rabbiiti. Yoo sirratti wal eege Rabbiin irraa si gaafata. Yoo soomuu baatte yookiin immoo waan bakka buullee yoo kafaluu baatte Rabbiin irraa nama gaafata. Dirqama tokko booda'an sun hin tawaate Shaabaana kana keessa soomantanii fixuu qabdanii jechuudha. Walii galleeyyi? Shaabaana sunnaa soomana odoo hin ta'in dirqama isin irra jiru san soomantanii. Kun amma ilmi ishee Aadam irraa qeebaltanii? Ishee Aadam waan akkanaa kana barsiisa bakka dhagate. Hoggaa qadaan namarra jiru amma yeroo dhumu jiru kana keessatti sunnaatti dhiiftaniituma farduma isinirra jirtu san soomanta jedhu. Namni fardii irra jirtu numa jiraa mire? Fardiin sun abbaa guyyaa 5 irra jiru, ka guyyaan 3 irra jiru, ka sanii oliitii fi ka sanii gadi yoo ta'es Ramadaana duratti dhumuu qabaa jechuudha. Waliigallee mire? Warri gamanaa kun qadaa hedduu qabanii yoo qabaatanillee isaanis fixuu qabanii. Saniif warra waan dhagee dalage Rabbi nu haa taasisu. Warra waan barate dalage Rabbi nu haa taasisu. Ganda keenya ganda barakaa Rabbi isin haa taasisu. Sheeka keenya Sheey Nuuree ilmii hedduudhaa isa bira jira. Sheekarraa waa barachuudha qabdan, waa fuudhuudha qabdan, ilmii isa bira jirtu san barattanii itti dalaguu qabdanii jechuudha. Akkasuma tokko tokko kan intala isaa hoggaa kannu waan adda addaa irra fudhatullee numa jira. Kan intala hoggaa heerumsiisu dibicha fudhatu yookiin immoo bishingaa gana fiti maallaqaan gana fiti kajuulleen numa jira. Biyya tana ni jira dhiiroo? Aboo biyya tana ni jira? Hin jiru. Warri gama duubaa kun hin jiru hin jiru. Ni jira. Ka hoggaa intala kan waan adda addaa fudhatu ni jiraami. Gabbara irraa fuudhutti hin jirtanii? Fuudhu jirtan jedha. Gabbara dhiiftan moo fuudhu jirtan? Ni jiraa jaanii. Haawwan ni jiraa? Ee gabbara ka fuudhu ni jiraa jaanii. Saniif intala intalti intaluma teessanii akkuma gurbaa waa meeqa laffaatanii fuusiftanii intalaa silaatti baasuudha qabda. Garuu immoo eega namni biraa isinirraa fuudhuudhaaf eega isinit dhufe nama diinsaa jaalattan hoggaa isinit dhufe kannaaf jira Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hin kennitaniifi gabbara gaafattanii ni gaafattanii hin jee. Hin gaafatina hawwan keenyaas hin gaafatina hedduu hawwaniitu nama cinqa jaanii dhiirti teenyaas gabbara hin gaafatina intala akkanuma walii kanna bidaa fi shirkiidhaan dhiisaa biyya teenya tana biyya barakaa Rabbi isin haa taasisu biyya diin biyya rizqiidhaa Rabbi isin haa taasisu warra sheekan dhiyaatee sheekarraa ilmii fuudhee waliin jannatu seene Rabbi isin haa taasisu akkasitti rakkoo mootummaa teenya kan akkanatti akka fedhanitti gaggeeffadhaa jettellee. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. زمان الحمد لله رب العالمين يا علي يا كريم يا الله الله أكبر شيخ كما جاء رجالة إدو الله الله أكبر الله أكبر وتكبير ترى إدو ساتي الله أكبر الله أكبر. Akkasitti amma waraqaa ga'e qophiin waadaraati akkam jirra jirtu yaa hawaasa karaara arra eegaleen kufe guyyaan eegaa turtan isaaf haraara kan jechaa turtan yaa ta'ee waan ijaan agarra kunoo isiniif dhufe kunoo isiniif dhufe oramaa garaa garaa gurraa fi qalbiin nama nuuf gargaara gurraa fi qalbiin nama nuuf gargaara. Yaa biyya teenyaa yaa biyya sheekanii yaa biyya Haaj Muhammadiif annaa Sheekh Usmaanii Rabbi haa qananiisu firdoosi isaatiin eegeen du'aan sujjuutas dukkanni kunoo sheekni dhufe ifaan uwwisanii gammadaa kokkobiyaa guyyaa hin gammadaa kokkobiyaa guyyaa hin hannu xiixinirraa barbaanna wanta beekanirraa haasawa shabanfaa nama birraa dhiisa eela qotannaaf gooruu obaasuna achumatti hambisa guyyaa guyyaa milkii aannolee nuuf cimsa rakkoo teessan hunda Rabbi isin baasa rakkoo teessan hunda Rabbi isin baasa. Hawwan teenyaanis mee takka numaan ja'a takki taphaa nuun hin dandagatinaa bira sagantaan jiruu Rabbi isin gargaara waan tokko argattaa abbaa manaa fedha si haa qajeelchu Rabbi mootichi waan haraa si haa qajeelchu Rabbi mootichi waan haraa. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Eegaa kanatti aansuudhaan. Kanatti aansuudhaan qophiin teenya akkuma itti fuftetti jirti. Taraa takka shaa isin goonee buna isin obaafna akkam jettan. Munashida beekamaaf jaalatamaa Ayyuub asitti isinii dhiyeessina. Allahu Akbar! Munashid Ayyuub. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dammi addunyaa afaanii barnootaa waa'ee biyyaa gaaffiyaa dhugaa waraabbataa dura keessa maal ufaa rabbi keessa fannootaa ulfaatu kee galatoomi warshaa ulamootaa keessa koo jaamii addunyaa afaanii barnootaa waa'ee biyyaa gaaffiyaa irraa waraabbataa dura keessa maal ufaa rabbi keessa fannootaa ulfaatu kee galatoomi warshaa ulamoota. Bismillaahi maqaa isaatiin ka'ee beekee nuuf daandii isaan gargaarsifannaa waan fedhee hundinuu waraati. Alhamdu mootii qalbe kawnii fakkeenyaan maletti wallaalaa wal irratti roorrisee uummanni duraati. Furuudhaaf rakkoo sana rasuulli ergamanii nutti yoo deemee ba'ee rakkoo keessaa gariin ummataati. Kan lagatee didee islaamummaa qoraan ibiddaati. Islaamummaa maletti hin qeebalu rabbiin namarraati. Dhugaa hin didinaa jecha kaariqaati. Agartuu kan keenyaa ulamaanii dhaaltuu ambiyaati. Agartuu kan keenyaa ulamaanii dhaaltuu ambiyaati. صلوات الله والسلام على خير الخلق وسرة جراد فبدر سنو في دهكي والعالمي علماء دبرتن فاسروتين خلقي سانتو Namni baay'ee irraa waraabbataa jira keessa maaluufaa rabbi bilisa fannootaa duubaa tuqee galatoomi warshaa ulamoota. Biqilaa jiru daween isaa dirree qullaa keessaa biqiltoowwan barkan oomishamu jala gaaddisa isaa gahaa fakkiin keenya biqiltuu namaan gaaddisaa isaan dhabnaan gara deemnu beenu faana immoo abaarsaa. Akkuma jabeessaa isaan dhabnaan gara deemnu beenu faana immoo abaarsaa. Isa beeku karaa milkii bakkaa fi akkaataa qaree baasee rijaalewwan hedduu gumaacha uummataa shororoo nageenyi deemumtaa keessanni arabootaa bariidhaan jalqaban sheekni kiyyaa tamsaasa fannoota bariidhaan jalqaban balaagaa fi fanniiwwan dibootaa akkan duraa duubaan dhufee bahaa taalibni fannootaa sin danda'ii yaadeen jafoo qaalii ijji zaalimtoota akkan duraa duubaan dhufee bahaa taalibni fannootaa sin danda'ii yaadeen jafoo qaalii ijji zaalimtoota. Masjiida koo jaamii alfunuuniyaa kaampaanii barnootaa yaafetullahi baabiyaa irraa waraabbataa jira keessa maalum faaya rabbii manni safanootaa iddoo ifaatuun kee galatoomii warshaa ulamootaa ofii jalqabaa tarkaanfachuu bahan biyya ofiirraa guddaa fi gammoojjii keessa deeman barbaacha ilmiirraa jaamii alfuunuu gadi hin dhaabbanne barlaaftuutti har'aa qaban alalfataa si'uudhu hawaaf qabbanarraa argaman qubataa dhaban sabrii deeman halaalarraa dhugaa qabdaatu maalan himaa jiruu kaleessaarraa hundi isaanii hadhaawaa deebicharraa yaadonni kiyya kun firiidaa baaraa kaleessaarraa wanni rabbumaa jabna rabnaan hin dhabuu kasaaraa nama deemu rabbii wal qabuudhaaf amantii kaleessaa dabarsanii deeman nabiyyii fi sahaabonni isaa toltuu namni carraaqqate rabbii yoomirraa fasuusaa waliif qabeef gaarii gaagusaa maaliif wal fakkeessaa waqaafi jaamii albunuun hindaa Baabbiya keessaa irraa waraabbatan ufee namu tullaanni laayuusaa oduu bahee galee gammachuudhaan karaa biyya isaa. Nama tulalaa kaampaanii barnootaa. Yaa Habibaa biyaa irraa waraabbataa irra keessa maalufaa Rabbii inni safannoota rifaatuu kee galatoomii mashaa namoota Ni'matun Allah wa Sheikh Nuree Aliyu Rabbaani waliin qabeen Rabbi nuura isaa Rabbi alfunuuni Allaamatun Allah wa Sheikh Nuree Aliyu Rabbaani waliin qabeen Rabbi nuura isaa Rabbi alfunuuni Leenca koo Rabbaanii innis barreessaa hubannoon barsiisaa kan ta'e gameessaa. Jalalaan hundaa'ee yeroo jibbaa keessaa numaaf kenne Rabbii siiba wayii kaleessa. Jaalaltuu ambiyaa siiba wayii irraa jechi kiyyaa irraa kafaatu walleerraa. Si baay'ate Rabbii darajaa gubbaarraa barsiisa lammiin koo gaarii waan hamaarraa. Aalii Rabbaanii xiqqaataarraa jazaakumullahu alfa alfa marraa. Aalii Rabbaanii xiqqaataarraa jazaakumullahu alfa alfa marraa. Yaa barsiisaa gaarii kan wallatu rakkoo hawaasaarraa yoo qalbiin ilaalu hawwiin isaanii nama muraasa garaa. Namni hubannoo qaroomaan bahee wallaalaarraa fayyaduu dhalootaa ulee nasiyaatiin keessan karaarraa hawwii keessan galmaan numa keenya nutis inshaallah. Meeshaa koo jaamii alfunuuniyaa kaampaanii barnootaa yaa tullaafi baabbiyaa irraa waraabbataa jira keessa maaluuf haa Rabbii muflii safannootaa hedduu ifaatu kee galatoomii warshaa ulamoota. Jaamii alfunuu raabsaa kan ture barnootaa mumtaazota qofa illee jibne maddaa haraashotaa. Mirga kaala gabaa hidhaa fi seerattiin bultoota hunduu milkaa'ina arguuf beekumsaan dhaabbata. Beekuun waajiba rabbiisaa hin argeggeeffata. Deebii galus ulaa mana isaa istillaan banata. Itti jarjara waan shari'aan mormitis naqata. Rabbii kadhaan gaa rabbii taa'ee dubbata gaafata. Fudhatinaa waraa wafalluun hindaa innaa Allah wallahi hunatuuni waddaa innaa ulamaatiin fajazaakumullah innaa majlisaatiin mataaf dasbiloona jaamii alfunuunii yaa Allah misgaanaa galteenaan jarrisii waya alhamdulillah amma rakkoo gaarii yaa bilchaataa namaa haalaafa malli kee halaalaa nam yaama. Xaa'iin keessan hedduu maaliin madaalama? Koroowwan majlisaa hunduu galatuma. Majlisa koo jaamii alfunuuniyaa kaampaanii barnootaa yaa heddullaabni baabdiyaa irraa waraabbataa jira keessa maaluuf haa Rabbiin majlisa barnootaa hedduu ifaajuu kee galatoomii warshaa ulamootaa. Yaada waa qabaachuun garantii kalloon nama keessaa namni rakkoo yaa sheekaa Ahmad guddaa wallaahi kee jazaa yaa barbamaan kan gadi hin dhaabbanne waan meeqa geggeessaa salphaa fi ulfaataa dhufu karaan yaadattanii obsaa suruufi sabaataan kan argatan waa hundaaf eebbisaa keessaafis fuulduraan nu magarraa Inshaallah majlisa akka kufee cabnee maasitanii duraan booda keenya hantuunittas deemuun dura bahu lubbuuftan nageenya hojii fixuu keessan galataa silaa yoom dandeenya beektan galata ilyatu yoomu fi sabiilillah እናንተ ሽልማት ቀላጋ ነው አብሽሩ ኢንሻአላህ yaa barattoota diinuutii mankoo yeroo qaama kiyyaa sirnaan waan fedhe yoon argadhe fayyi qalbiin kiyyaa dhalootaas deemuu waa gumaachuu fiddal karii guyyaa Rabbi sin naqee waan barbaaddu si haa guutuu Isa koo jaamii alfunuuyaa hambaanii barnootaa yaa heddunnaaf dhibaabdiyaa irraa waraabbataa Keessa maaluuf haa Rabbii majlisa barnootaa iddoo ifaatu kee galatoomii warshaa barnoota qabaayoo bishaanii fi dhagaa gidduu ture geggeeffama laafusitti cicimtarra haanee nuuhe bishaanuma isuutu badaa malee deddeebii maaliyyuu laafuma safeeni sabaataan kan dhabamu burree wallaalummaa zamanii galatu kulliin namaa marti wallaalummaa. Waan sitti amantii dhimmoota hundumaa. Amalli galmusaa 1000, eegalli tokkumaa. Sigaatuma daa'imaa ol ka'ee deeme kulliin namaa. Imalli galmisaa 1000, eegalli tokkumaa. Sigaatuma daa'imaa ol ka'ee deeme kulliin namaa. Abbummaan kun yoo si dhaadhabde abdumaa. Fakkii dhaquu deemtu sirraa wallaalama. Dhaboo namni hedduu nama barbaaduma. Sababni isaa waan baratu baaduu wallaaluma. Fageenyi jiruu fi keetiif kaayyoo kee maalummaa isaa qalbii hubachuu dhabuma. Arri kee arruma olis barmuma. Yaa jabbiloo warri hojiiwwan muslimaa rabbi gootaa himaa dheeratiin dirqama. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hin gammanne! Majlisu Jaami'ul Funuun diine! Allahu Akbar! Kanatti aansuudhaaf qophiin teenya akkumatti huttee jirti. Agarsiisa majlisaa gaa maaddaa alfiyaa maaddaa alfiyaatirraa Allahu Akbar! Majlisa Jaami'ul Funuun irraa maaddaa alfiyaa Allahu Akbar! Akkasuma warri ganaa majlisa irraa sagantaa qabdan sagantaa teessan geesse asinuu as dhiyaadhaa isin hin jenna warroowwan sagantaa qabdan maaddaa alfiyaa asitti isin affeerree jira Allahu Akbar! وكلنا عرض وتقريب المناسبات لطلاب مجلس جامع الفنون من البلاغة والألفية والمجموع والمنطق. جلس المال جلس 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 هذا المكان. As jalaan kota as jalaan kota as jalaan kota as jalaan. الله أكبر. Haala kireetii kanaan goona. Ala ala. Awwam, sikaa warri horee taatanii warra waraabuu kun dhaabaa kan silkii irraa dhaabeeti. Haay, kaan irraa dachaa horii gadi booda haadaa gadi gad dachaa afaan Oromoo ni beektanii. Sigi asirraa kai lafaa kai kai moo maal waraabdaan kai warri koreedhaa tokko kaameeraa kaasinaa kaameeraa keessan dhaabaa warri koreedhaa gaddeebi koreen gaddeebi hin sodaatini gaddeebi soo. Nu gattaa amee nu gattaa isin gattaa amee mootuma keessa ni kun cuqquu jirtani gattaa amee. Ofa bakka ofa fuula gaddachaa kanu fuula gaddachaa akkamii jaatan. Oh, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بعث رسوله العربي بالحق للعالمين وأوحى إليه القرآن بلسان عربي مبين وقيد للعربية عبادا عاملين وآتاهم العلم ورزقهم الإخلاص فقاموا عليها رعاة وحفظة يخلون لها الأعمار ويملئون بها الأسفار ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك الفاعل لكل مبتدأ ومبتدع ونشهد أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك المفرد العالم والإمام المتبع. أما بعد فأولا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ضيوفنا الكرام وعلماءنا الأعزاء ودعاتنا الفضلاء، بسطنا لكم منا قلوبا حفية فدوسوا عليها لا تدوسوا على الترب. يا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا زاد تبذير وإسراف، وإن تكن مرحبا إكسارها سرف فليس إكسارها فيكم بإسراف. فنحن من طلاب العلامة الزكي تقي الدين سيبوي زمانه وفريد أوانه وإمام عصره الشيخ نور الدين بن محمد الإثيوبي العربي الهروي الجاسي التراري مدرس مجلس جامع الفنون المقدم بالشيخ أحمد بن محمد. فنحن نلقي إليكم نبذة من ألفية ابن مالك نائبين عن مادتها فلا نشرع فيها فاستمعوا إلينا. المبتدأ والخبر لهما تعريف وأقسام وشروط وعامل. فالمبتدأ لغة ما يبدأ به الشيء، واصطلاحا هو الاسم الصريح أو المؤول بالصريح العاري عن الأوامر اللفظية غير الزائدة وشبهها. فأقسامه اثنان: مبتدأ له خبر ومبتدأ ليس له خبر. فالمبتدأ الذي له خبر قسمان: مخبر عنه حكما ومخبر عنه حقيقة. فالحكم جلاء أقل رجل يقول ذلك، لأن صفة النكرة قائمة مقام الخبر. والحقيقي قسمان: عار وغير عار. فالعار ثلاثة: اسم صريح حقيقي، واسم صريح حكمي، ومؤول باسم صريح حقيقي. ناو زيد قائم، وناو تسمع بالمعيد خير من أن تراه، وناو أن تصوموا خير لكم. وغير العار قسمان: مجرور بحرف زائد، ومجرور بحرف شبيه بالزائد. والمبتدأ الذي ليس له خبر قسمان: وصف ومؤول به. فالوصف هو المشتقات الخمسة، والمؤول به ثلاثة: مصدر وذو بمعنى صاحب، واسم المنصوب. فشرط المبتدأ الذي له خبر أن يكون معرفة أو نكرة لها مسوغ. وشرط المبتدأ الذي ليس له خبر كونه معتمدا على نفي أو شبه، وكونه رافعا اسما ظاهرا أو ضميرا منفصلا، وكونه جملة لا تحتاج إلى مسوغ، فعامله المبتدأ على الراجح. والخبر لغة ما يحتمل الصدق والكذب، واصطلاحا هو الجزء الذي تتم به الفائدة مع مبتدأ غير وصف. فأقسامه قسمان: مفرد وغير مفرد. فالمفرد قسمان: مشتق وجامد. فالجامد قسمان: مؤول وغير مؤول. وغير المفرد قسمان: جملة وشبهها. فالجملة قسمان: اسمية وفعلية، بشرط كونهما عين المبتدأ أو بشرط اشتمالهما على رابط. وشبه الجملة قسمان: ظرف وجار ومجرور، بشرط كونهما عينين، فعامله المبتدأ على الراجح. وفيهما بحوث كثيرة قد اقتصرنا على طرف منها مخافة الإطالة عليكم ولضيق الساعة بنا، ونختم برنامجنا بالنظم. زيد وآزر خبر، إن قلت زيد آزر من انتظر. ثاني فاعل الأول في يسار الثاني. والقسمة استفاء من النبي، وقد يجوزنا وفائز نور الرشد. والثاني مبتدأ وذا الوصف خبر، إن في سوى الإفراد الإفراد استقر. ورفعوا المبتدا بالابتداء، كذاك رفع خبر بالمبتدا. والخبر الجزء المتم الفائدة، الله خبر والآيات شاهدة. والمفرد ياتي وياتي جملة هاوية معنى الذي سيقت له. وإن تكن هي ما ارتفع بها تنقي الله حسبي وكفى. والمفرد الجامد فارق وإن يشتق وذو ضمير مستكن. وأبرزنه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له مثلا. وأخبروا بظرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر. ولا يكون اسم زمان خبرا عند الصديق ويفيد فأخبرا. ولا يجوز الاتجاه بالنكرة ما لم تفدك عند زيد النمرة. وهل تتمكن فماقل لنا ورجل من الكرام عندنا. ورغبة في الخير خير وعمل به يزين وليقص ما لم يقل. والأسر بالأخبار أن تؤخر وجوز التقديم إذ لا ضرر. وامنعوا من الجزآن عرفا ونكرا هاجم البيان. حتى إذا مثير كان خبرا أو قصد استعماله منحصرا. وكان مسندا به لا من ابتداء أو لازم الصديق من لي منجدا. والحو عندي درام وللوتر ملتزم فيه تقدم الخبر. كذا إذا عاد عليه مضمر مما فيه أنه إذا يخبر. حتى إذا يستوجب التذكير كأين من علمته نصيرا. وخبر المحصور قدم أبدا كما لنا إلا اتباع أحمدا. وحذف ما يعلم جائز كما تقول زيد ما جرى عندكما. وفي الجواب كيف زيد قلت فزيد استغني عنه إذ عرف. وبعد نغنى غالبا حذف الخبر حتم وفي نفس يمين تستقر. وبعد واو نينت مفهوم مع كمثل كل صانع وما صنع. وقبل ما لا يكون خبرا عن الذي خبره قد أثمرا. أدب العبد مسيء وأتم تبيين الحق من أطم بحكم. وأخبروا باثنين أو بأكثر. الله تلك هم صلاة شعراء. وأربع باثنين أو بأكثر أو واحد كهم صلاة شعراء، أو واحد كهم صلاة شعراء، أو واحد كهم صلاة شعراء. فجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر. Kanatti aansuudhaan qophiin teenya kumatti fuftetti jirti. Maaddaa balaagaa. Allahu Akbar. Balaagarraa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Balaagaa, balaagaa. Allahu Akbar. Warra bulaagaa'ootaati barga. Allahu Akbar. Hin jenne takbiirtaa jaaga. Allahu Akbar. Allahu Akbar.